Amma summii dhugeen duufee Ni mi'aa garuu dadhabeen summii sun. Yeroo saniif mi'aa ture. Ni mi'aa waan aarteertu. Ay, amma Sukkaara itti naqatte akkana dhuyi. Akkanatti Akkana dhuyi. Aareen ture, baay'een aareen ture. Ay, ajaa'ibatti attama ajaa'ibaati yeroo akkatti murteessuun kan kee. Amma isa argadheera. Ani Amma immoo immoo aannan hin dhuga. Ani immoo aannan dhuyidam. Eh. Ani immoo maal murteesse, maal shakke beektaa? Na jaalattee osoo hin ta'in ka summii dhuydeef ani takkaa jirtu karaa gubbatti uummata fuuldura salphadhee maaliif salphadhaa jetteetiin isa aarii sanii dhuyde si'a malee ati jaalanna irraa hin qabdu. Dhugaa na jaalattaa? Dhugaa isin jaaladha. Jaalalalli sirraa nan qaba. Lammaffaa immoo akkasitti gammadee keessi koo fudhatee akka haadha manaa qabdu, ijoollee qabdu osoo beeku jaalala keetiif jecha tole jedhee fudhadhee ture. Amma hin ta'u, prank dha hoo naan jettu, mee yaadi. Osoo ani gamoorraa of darbeeyyuu namni natti farada. Natti hin faradu. Si farada. Maaliif yoo jette, prank ilma namaa kanarratti waan ilma namaa Sin qofa jaaladha akka osoo si jaaladhu ilma namaa qofaa miti, rabbuu prank namarra dalaga. Si galee? Osoo si jaaladhu baate. Akkamitti yoo jette, nama qormaata rabbi, si galee miti. Prank jechuun qormaata jechuudha walumaa galatti. Osoo si Rabbi nama jaaladhu qormaata. baadhe. Waan rabbi si qormaatutti sabrii gochuu qabda. Ilmi namaa kama sabrii qabu bakka guddaa ga'a. Kanaaf Ani jaalalan siif qaba akka. Jaalala waan siif qabuuf. Utuu jaalala sirraa na qabu baate rakkoon qabu. Prank dha jala darbita rakkoo. Jaalala fedhe yoo ta'e, ati yoo of ajjeeste na argatta? Moo guyyaan du'e na eeggachuu deemti qabrii keessatti? Kan nama biraa taatee hanga argutti of ajjeesuu na wayya. Of ajjeesuu na wayya. Ammas barka mana biraati, kan kee qofaa miti. Gana ammas lamannaaf akkam taate? Isa wajjumaan ilaalla. Wajjin laalla. Ati nama sodaachisu, obboleetti tiyya. Akkana biraa sabrii hin qabdu, baragiina fiffiida. Jinni si keessa jirtu immoo addaati. Jinni meeqa si keessa jira garuu? Ani jinni waan takka hin qabu, jaalaluma keetitu na keessa jira. Jaalaluma jinni sitti ta'e. Akkasii amma tolee, waliigallee, dhiifamas naa gootee, haala kanaan gammaddee, baga lubbuun jiraattee, haala kanaan jiraattee gammaddee dasneedha. Hedduu anis gammachuu guddaa qaba. Osoo achiin dhabamte anis ilaale har'a eessa jira? Yookaan mana hidhaa keessatti shamee dhugaadha. Yookaan immoo hidhaa mana hidhaa keessatti mootummaan na hidhu caalaa hidhaa sammuu argite. Inni guddaan sanii maaliif waan akkanaa dalage kan jedhu mubeellee hedduu wal lollee. Achiin booda ani inumaa yeroo na waaman san uma atillee waluma na eeggattee narraa kafalachuuf isaan wajjin prank narra dalaguu deeman se'ee, mee manarratti waa dalaganii haa gammadani kan jedhu dhufeefi ture. Yoo dhufee ilaalu, hayi, manuma hakimii aga ciistee si arguu bara amanne. Turtii keessa ganaa gabbee doktoroota viidiyoon hin waraabne malee gabbee maal jedheetiin haala saniin argeetiin amane, waraqaa fi waan adda addaa yeroo birriin kafalamu fa'aa argee. Akkasitti amanee. Waa hundaafuu baga rabbi si baase deemsaadhaan. Amma kanaafuu aniif ayyuun walii araaramne, maanguddoon maatiilleen walitti araaramanii jiranii. Amma maal murteeffachuuf dhufne guyyaa har'aa? Maaliif haala kanaan babbareedne wal fakkaanne, uffata aadaa Oromoo yookaan immoo aadaa isati Jimmaa. Jimmaa kanaan dhufnee jirra jechuudha. Babbareednee dhufnee jirra. Kanaafuu amma guyyaa cidha kennaa murteeffachuuf sargiin dirqama jettee Dirqama. Gallee waan yeroo qabu. Lakki, lakki, dirqama. Maatiin koo, firri koo arguu qaba. Sargii guyyaa 15, guyyaa 20 booda cidha kennaa godhannu, waan bibbitamu boonni. Hagas turuun qabu. Sanbata kana ta'uu qaba. Kam, ammaa kana? Ee, kan ammaa kana. Maaltu nu barbaachisare? Wanti nu barbaachisu uffannaa kooti. Tole, amma sanbata kanatti garuu, dhiifamaa, dubbiin ta'e sirraa fudhadhe, sanbata kana garuu hin dhaqqabu. Miizeen nu barbaachisa. Miizeen kan Rakkoon qabu. Kan dhiiraa ni barbaachisa. Uffata isaanii qopheessuun barbaachisa. Kenna salphaadha, veelloo fi suufa yeroo isaan qopheessuu hin dandeenya. Cidhas nama waamuun yeroo na barbaachisa. Ammatti ammatti waa bibbituun na barbaachisa, waa hedduu. Waa fedhaa ta'u. Warra miizee fa'aa akkam goona? Ani rakkoon qabu. Hirtiin kiyyaa fi maatiin kee yoo jiraate maaltu barbaachisa? Ani miizee hin barbaadu. Anu anu Anumaaf si qofatu uummata dukkaanarra yaa. Ee, haafan firri fagoo jirullee achumatti hafu. Ani sanbata kana garuu darbuun qabu. Dirqama ammatti murteessite? Ee, abadan. Yawwa. Silaa rabbi nu laaffisu kaayyee, inshaallah itti aanna akkas daddaffiidhaan yoo irratti murteessine, har'uma nama itti himnutti, namooti fira qabnu guututti daddafnee bilbilaan himuudha. Namni yoo nu dhufuu didallee garuu homaan goonu. Waan goonu qabnu, meeshaa waan bibbitamullee silaa hin bibbita. Lakki. Yeroo gabaabaa keessatti akka xumuru goona, inshaallah. Akkas kanaafuu irratti daawwattoota kennaa, aniif ayyuun cidha kenna murteessine jira. Guyyaan cidha kennaa murtaa'ee jira, sanbata guddaa ta'ee jira jechuudha. Sanbata guddaa wal fuudhuu fi ciini kenna guyyaa sanbata guddaa ta'a. Isinis waamtanii jirtan, warroottan naannoo Adaamaa jirtan kun guutuun keessanuu akka dhuftan isiniin jenna. Cidha kenna irratti akka argamtan Adaamaa Lakkoofsa kiyya asirraa YouTube irratti hin argitanii naa bilbilaatti cidha kiyya akka dhuftanii isin jedha. Ati biraa waan biraa waan dhaamtu qabda. Walumaa galatti uummata fuulduratti waan biraa ta'e irraa dhiifama naa gootame onni irraa. Dhiifama siif godheera. Wanti akkana akkana akka godhuuf kan na godhe jaalala isaati. Jaalala ani isarraa qabudha. Ani yoo Namni jaalalli isin qabe hin beektu. Waa'ee jaalalaa hin beektu. Ani akkamitti akkasinitti himu. Ani yeroo si beeku umriin itti ganaa xiqqishoodha. Jaalala hin geenne. Amma iyyuu heeruma hin geenne. Akkamitti heerumuu deemta? La, jaalalli xiqqaa guddaan jiru. Jaalalli Xiqqallee ni jaalatachuu deemta? Ee. Ishee eegataa ta'e gaa rabbi. Yaa cinaacha koo Arsii keessattan arge gootaraa gobboo gootaraa gobboo kan jaalatan marroodha kan namaa maraaru tokko tokko kutaa kuula hamaru abbabaa kutaa kuula hamaru meenatti as hirkadhu damma koo dhibeen kee taataru qotiileen abbaa kiyya gama shubbise gama shubbise shugguutii dhukee fuula namni jaalallee kiyya dubbise. Bittee? Itti si dabala? Naa yoo bitatte galate galatoonfachuuf kaa, thank you so much. Jaalala naa qabdu naa ibsuu keetiif. Miira keessa jettee? Baadhu garuu ani waan umriin kiyya achi deemee waan irratti qorree jiruuf homaa gamma miira keessa galee ho'uu hin dandeenye waan ta'eef akkanumatti narra deddeebi'e gizee birallee na ho'isuuf yaale ishee. Maal inshallah gamma qorra irraa ol hin kaane. Ee. Maal doktor, inshallah waan jaalala of fakkaatanii lokkatti. Maayii kanan harkaa wallahi maal beekan, anuma qabbaneesse, anuma liqideesse. Rabbiin si kun bittin bittinna jedha maal jiru. Ee, akkutuu morma kana jala qaqqabattaa bar lapheen si urguufamaa jirti argaa jira kanaaf yoo. Yaa doktora kee. Ati jaalala si Baati dhalootatti Arsii baati. Ee. Arsii bahaa naannoo kam? Arbaa guutu. Wallahi warra gootatti ka warra Jawaar fa'a. Ee, na kenne gaa. Ayyee. Inni akkasii amma lapheetti akkalee sirrifataa hin jirtu. Maal jettan jara? Jaalala isii kana qabbalu. Ijoolleen kiyya, hordoftoonni kiyya hundi isaanii siin taatu naan jedhaa jiran, dhugaa rabbi. Hordoftoota maal gootaree maa joorattee na dandeessu. No yoo xiqqaate dhukkube faa jaratu birrii si guuree mana yaalaa si geessa mire. Akkam boo'u barbaadda? No jechuun tasa yoo mataan si dhukkube, yoo ulfooftee waan ittiin mana yaalaa si geessee deettu dhabde faa hordoftoota kiyya birrii walitti guuree si geessa barani waan lafa qabama waan qotee bulaa ta'e si nyaachisa. Asuma isaanumatu waliin qaqqabee birrii isaaniitiin mana yaalaa si geessa. Birrii isaaniitiin na fuuta inshallah. Ee, birrii Oromootiin si fuudha. Alhamdulillah rabbil alamin rakkoo takka hin qabu. Ati ka dalagatee si bulchuu barbaadda? Maal ati doktora maal ayyuu duraan jira. Mee silkii lafa kaa'aa xiqqoo. Habibi, gusullaan gusullaadha, maal si fakkaata, bar ilma sii ta'a, ilma sii ta'a. Gabaabduu wayii fakkaata. Dubartiin gabaabduun mudhii nama kutti. Yaa gabaabduu miti, urmi matiyya, urmi matiyya. Wallaa gabaabduu fakkaata. Dhalaan gabaabduun akka malee kaafatti yaa. Quuftu yaa. Maal asitti quufaa? Ani irraa kaata'ullee duudaan na cita. Mee achi sigi ka'i. Mirxii beektaa, mirxii mucattii mirxii jedhaniin beektaa, ta Dubaa hin jirtu. Ta warra Abiyyoo. Wallaahi. Wallaahi. An amma isii jaaladheera re. Isii dhiisee si fuudhu. Ishii dhiisi, ishii dhiisi, ishii dhiisi. Wallaahi. Yookaan walittu gabaabduudha, ishiin xiqqoon waan narra taate malee. Beektee garuu ati mirxii. Ee. Ta warra Agaarfaa. Ee. Qaama wal beekta moo TikTokii maa irratti beekta? Qaamani wal beekta. Ay, ani gabaabduu fuudhuun kiyya noolle isima fuudha, isii si dura beeka waan ta'eef rabbi si haa baasu. Ni jaalla. Ita akkasitti maali gabaabduu miti. Mee. Silkii lafa kaa'i, lafa kaa'i, deemi, lafa kaa'i, biraa deemi, akkanatti lafa kaa'i. Ayyee, telefoona bakka kaa'u dhabee bara. Wayitti hirkisi, wannoo wayitti irra kaa'i. Kophee qabdu, kophee keessa dhaabitiniin kophee mootu maskoota irra kaa'i. Wallahi zadeedha kan Uuroopa zadeedhu. Akkasuma taa'inna ishee ani akka xiqqeessu taa'an asitti dhaladhe, biyya kana keessatti dhaladhe malee, ani akka micoon daa'imattii ta'eeti as keessatti dhaladhe malee intichi. Abbaa faati kee Dubaayii jiranii? Ee. Wallahi. Meeti haate? Maasha Allah. Daa'ima kaa. Ee, maada daa'ima ta'eetiin qixa waan. Umriin kee meeqa? 15. Daa'ima umrii 16 maal irraa godhaan, rabbii jedhi. Haraama wallahi. Daa'ima umrii 16 bakka gaaf guddatte wal fuudha ishii. Isa dhiisii, follow deebisii jedhan jala kana. Hin deebisiniif. Akkam jira? Muka nyaadhaa jedhiin. Doktor, akkas hin Nama jedhin. ja'a qofa follow goote. Nama ja'a qofa follow goote. Ee, maasitti fakkaata bara hundee doktoraa keessatti ol ba'uu dadhabe malee. Doktor keenya jala. Anaayyuu follow nan godhe, kottu bahi. Erbitti. Walla follow nan godhe, nama jiteettee hagana haasa'u rabbi. Miskiina meeqa follow kiyya jala. Namittiin tarabbi darbe. Miskiina meeqa follow kiyya jala. Namittiin tarabbi darbe tun ajooftuun. Nama ja'a qofa follow goote, anaayyuu sa'a meeqa teettee hojjete kana follow nan godhe. Yaa Rabbi na dhiise. Yaa Rabbi, miskiina meeqa ka follow kiyya jala jiru, nama 700,000 kana dhiiseetiniin. Hinaaftuu follow nan godhe wajjin haa ta'e, yaa Rabbi, hin qabdaa hin dandeettu. Nama haqanarraa qabu nama 700,000 dhiiseetiniin. Ta haqanarraa hin qabne ajuuzaa wajjaa ta'e, yaa Rabbi na dhiise. Isinillee na dhiisa followeriin kiyya.